Google akhris. Jalqabe. Har'a nuti wanni asitti wal geenyeef namoottan hanga takka wajjin namni Oromoo jirtan biyya tana jirtan akkam jirtan nagaa fayyaadhaa bakka isin jirtanitti nagayni Rabbii fi rahmanni isaa isinii wajjin haa jiraatu. Har'a du'aa'ii hiriira Rabbitti baana jennee tarra paarkii tanatti as dhufnee nama hanga takka illee afeerre yeroo wal jala nutti taate kan hin dhagahinis inshaallah guyyaa biraatti sitti fufnaa dhaabuudhaaf hin deemnu akkasii inshaallah quba qabaadhaa rabbii waan hundaa huniyyaa teenya nu haa guutu kanatti aansuudhaan hawaasa meelboorni keessa jiraattan inshaa allah dhugumatti warri karaa biraa jirtanii fi yaaddoo biraa waan adda addaa yaadaa jirtan hundinuuhu isiniif hin milkaayu ifirraa hin dadhabinaadha ifirraa itti dhiisaadha mootummaa akkattii fi fukursiin jalaa jigu jirtu reeqqisutti jiru. Kanaaf jettanii saba keessan bareedaa wajjin wal hin dhabinaa. Saba keessanii wajjin dhaabbadhaa. Ummata miskiinaa wajjin dhaabbadhaadha. Hadaraa imaanaa tana isiniif dhaabna. Jabaadhaadha ummataa wajjin nama jiru gizee hundaahu moohaa. Ummata bal'aa wajjin jiraadhaan isiniin ja'a. Galatoomaa gama kiyyaa. Galatoomii obboleettii tiyyaa insha Allah akkasumatti anilleen dabalannaa ummanni keenya insha Allah tokko taane waan bareedaa dalagaa jirra rabbiin gartee nu haa bareechuu dhihaadhaadha bakka tanarraa qooda hirmaadhaadha namuu gartee waan danda'uun xiqqoo abbaan xiqqoo danda'u xiqqoo abbaan guddoo danda'u guddoo waliif fidannee waliin humna walii taanee gargaarsa walii haa taanu Yoomiyyumaahuu dhugaan mooha, namni dhugaa qabu Rabbi bira, namni haqa qabu haqni ni mooya, haqni ni qal'ata malee hin citu jette Oromoon. Kanaafuu dhuga qabna, ni miidhamne, ni zallamamne, Rabbi zulmii teenya odoo gartee akka feenillee taane zulmii teenya Rabbiin gartee nu bira nu wajjin jira. Rabbiin hoggayyuu nama rakkatee wajji jira. Inshaa Allah nuti ammallee Rabbiin nu wajjin jira. Koottaa Oromoo nuti saba tokko addaan furkifachuun taanu waa meeqa walii qabna koottaa dhihaadhaa obboleeyyan kiyya galatoomaan isin jagama kiyya. Akkasii jabaadhaa jabaadhaa Oromoo tiyyaa fuulduratti bal'ina insha Allah aduun bilisummaa bahaa jirti aduun bilisummaa dhufaa jirti duuba ni dhufti abdii qabna rabbii keenyarraa ilma namarraa miti haa abdii qabnu rabbirraa abdii qabna akkuma dukkanti dhuftutti barilleen dhufti Inshaa Allah Oromoo Meelboorni keessa jiraattan hamileen isin hin cabinii qalbiin isin hin cabinii gabbahaa hawaasa keessa waan inni itti jiru ummanni waan itti jiru wal gaggaafadha nuti hundi dirqama qabna Oromummaa dirqama qabna namuu Oromummaa tokko itti aanee tokko irraa achin aanu nu hundi miskiinnan biyyaa saniif sagalee tahuudha qabna gabbahaadha onnadhaadha maal goona jaa namuu dirqama keessan bahaadhaan isiniin ja'a wanni deemaa jirtu hamilee isin hin tuqin hamilee isin hin cabsin Fuulduratti ni moona jabaadhaa. I don't know. I don't know. Ka hidhame hidharraa nu haa bahu. Aamiin. Ka hidhame hidharraa nu haa bahu. Aamiin. Rakkoo teenya Rabbi nu haa baasu. Aamiin. Insha Allah Oromoon gartee haqa ishiidhaa argattu. Aamiin. Warri hidhame hidhaa nu haa bahu. Aamiin. Yaa Rabbi hidharraa nu baasi. Aamiin. Yaa Rabbi nu wajji jiraadhu. Aamiin. Yaa Rabbi si kadhachuuf dhufne yaa Rabbi nu qeebali. Aamiin. Yaa Rabbi haajaa teenya hunda nu guuti. Aamiin. Yaa Rabbi niyyaa teenya nu guuti. Aamiin. Yaa Ilaaha alaalamiin si kadhanne yaa Rabbi yaa Allah. Aamiin. Yaa Rabbi haajaa teenya hunda muraada nu guuti. Aamiin. Yaa Rabbi yaa Allah ni dandeessa yaa Khaaliq yaa Allah kan miidhuu deemu atuu ni beekta akkatti qabdu yaa Rabbal Aalamiin nurraa qabi. Yaa Rabbi qabaa nurraa jabeessi. Darbi nurraa fageessi. Yaa Rabbii kiyya miidhamaan keenya gartee miidhaa jalaa nu haa bahu. Joohar Muhammad hidhaa nu haa bahu. Baqqalaa Garbaa hidhaa nu haa bahu. Akkasitti gartee aboo warrummaan hidhame hundi gartee Hamzaa Booranaa jee Shamsaddiin Xaahaa jee. Aboo Rabbiin kanaaf isan hin jennu ka hidhame hidhamaa keenya rakkataa keenya mara Rabbi hidharraa nu haa baasu. Ni bahallee bahiinsa isaanii waan hidhamaniifillee mirga isaan barbaada hidhamaniif sanii wajji hidhaa nu haa baasu. Hidhaa bahuu isaaniitii fi gartee waan rakkoo gartee isaan isaan hiite san wajjin hidharraa Rabbi nu haa baasu. Rabbiin gartee niyyaa teenya nu haa guutu. Waan as dhufneef nu haa arkachiisu. Alaa zaalika bihaqqi subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله يا عزيز Dhaamsa ummata biyyaatiitiin yeroo takka qaba. Ummata keenya, saba keenya, yaa saba keenya, yaa saba cunqurfamaa. Arrallee, borullee, inshaa Allah. Ni moona, bilisummaanis ni dhufti. Ummanni biyyaa ka'aa mormadhaadha. Inshaa Allah qeeyroon biyyaatii fi qarreen biyyaa Akka waliin dhaabbattan nuti warri ala jirru yoomillee isinii wajjin jirra, isin duuba jirra, haqaan dhaabbanna, haqaaf lollaa, insha Allah ni moonaa. Jabaadhaa, isinii wajjin jirra, qeeroo biyyaa, qarree biyyaa isiniin jechuu fedheetii, galatoomaa. Bilisummaa. Durri bilisummaa. Amiin. Durri bilisummaa. Bilisummaa. Durri bilisummaa. Bilisummaa. Durri bilisummaa. Bilisummaa. Galatoomaa, galatoomaa, galatoomaa. Galanni kee mormummaa. Oromoon dhiittee gabrummaa. Oromoon diidee gabrummaa. Oromoo dhiitte gabrummaa. Araashiin diiddee hormummaa. Oromoon dhiittee gabrummaa. Araashiin diidee gabrummaa. Oromoon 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 Diidee gabrummaa. Jabaadhaa, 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 galatoomaa, shabboo galatoomaa, atilleen insha Allah bariin dhufaa jirti, abshir, abshir, abshir. Ni moona jaa. Keenya jabaadhaa. Ni moona mi, ni moona, akka ajaa'ibatti moona, boru ganama koolee harkaa jirra, abshir. Insha Allah gingilchaan gingilchaan daawwaa hundaa'e, abshir ayyee. Galatoomaa, galatoomaa. Haa, nagatti galatoomaa. Onnee hoo qaba.